الحمد لله الذي أنعم علينا شهر رمضان الذي جعل علينا النعمة في كل زمان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. السلام عليكم ورحمة الله. رب الرانقه، الحمد لله. بقر سني يا أخي في الله، بريد مسلاما نوف إلهين وبريد قران إسلاما، والله ربي سنوف، فالشكر لله. من غاري محمد رسول الله، صلوات الله وسلام الله على نبينا، واغفر لنا ولوالدينا. ربي نبداسي خرا إسا غاري، daandii qajeellumaa Mustafa al-Mukhtaari, diin isaa nuuf kennee burqaan dhumne baarii, nicmaa filatamaa kan hin qabne daari. Yaa beekumsa dhugaa kalaam al-jabbaari, yaa qawlii khaaliqaa itqun min annaari, rahmaan qixaaxa kee ati nu baraarii, nutti hin dallaninii nuu fitadhu aarii, taqwaadhaan nu jaarii ilaahii iimaanaan، واغفر لنا ولوالدينا. Islaamummaa jechuun yoo qalbirraa kaate, muslimni dhugaadhaa kan Rabbii sodaate. Dubbiin bakka kanaa abbaatti jabaateef kun maal bu'aa qabaa ka bifaan fakkaate, ka oolee buleesaa faallaa diinii taate, ka yaadaaf hojiidhaan diinirraa fagaate? Meeqaa bu'aa dhabee maqaa islaamaa nyaate, ka badii hojjetu diin ofirra baate, kaardiin abaartuu baachuun itti ulfaate, badiinni hojjetuufis irra jiraate? Yaa jiruu duniyaa, waan guddaa kam taate? Hamma turte beeytaa yeroo raftee kaate. Yaa nama diin baate hojjettu isyaana، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbiin bakka kanaa, yaa akii, jabaadhu. Deemtullee teettullee Rabbii kee sodaadhu. Halkanii fi guyyaa keessatti of yaadadhu. Yakka kee araaraa Khaaliqa gaafadhu. Maal hojjechaan jira jehii of too'adhu. Khayrii hojjedhuutii hamturraa toobadhu. Rabbiif qulqullaahii haala kee tolfadhu. Karoora jireenyaa Qur'aana goradhu. Alaaf mana kee diiniidhaan jaarradhu. Asirraa jalqabaa dubbiin bar hubadhu. Maatii kee diiniidhaan qabii guddifadhu. Milkii har'aa borii ittiin barbaadadhu. Rabbiif herreegadhu herreega ol aanaa، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbii tunaan deemaa karaarraa nameessa, gama yaada kootiitti achiisin deebisa, waan dubbachuu keetti achiisin ceesisa, waa'ee soomaa irraa waa sin dhageessisa. Keessummaa ulfaataa gahe yeroon isaa, nama isaa wal gahee yaa gammachuu isa. Abbaa fedhe Rabbiin keessatti deebisa, baga isiniin gahee jedhee isin eebbisa. Gurra naaf ergisa، أيها المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا. Baga isiniin gahee jaa isin hundaanii, hunoo nurra dhufee ji'i Ramadaanni. Alhamdulillaahi, galata Rahmaani. Ji'a isa keessaa buufame Qur'aanni, ka keessa ergaman Nabiyyal Hudaanii, ka keessa addaan bahee dharaa fi dhugaani, kunoo nurra fidee gooftichi guddaani. Ji'a isa keessaa hidhamu shayxaanni, ka keessa cufamu yaakii azaabni, ka keessa banamu jabaadhu jannanni. Ji'a awwala isaa buufamu rahmanni, ka awsatii isaa maghfiraa Rahmaani, ka aakhira isaa hataqamu namni. Yeroo kanarra fuunni jabaata gamni hin dagu hirriibni afaansaa Qur'aana، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله، galanni keetuma, ati nu milkeessi ilaahi ufuma. Ji'a kheyriin isaa akka baatii kumaa, nama san argatu nu godhi hundumaa. Situ nu badhaasee karaa qajeellumaa, namnati jalliftee hin qajeelu yoomuma. Yoo zaahira laalan hundinuu soomumaa, ka soomee dhabullee baraa kumaatamaa. Kasaara maxaaraa irra hedduun namaa, ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan. فليس لله في أن يدع طعاما، beelaa dheebuu malee kasaaraa dha'umaa. نجنا يا رحمن hongoon jabduun sanaa، واغفر لنا ولوالدينا. Yaa nama ajrii soomaa argachuu barbaaddu, wannati irraa soomtuu dhagahi waan hedduu. Dura qulqullaahii Rabbiif nama jidduu, dhiifama gaafadhu nama zannii qabduun. Yaa kanaaliif ollaa keetii wal dhabdu, ka ija kan keetiin arguusaa dadhabdu, miidhuus hin dandeettu womaa harkaan qabdu, kootuu as deebi'i womaa sin fayyadu. Ka jiruu kee hunda baduma kassabdu, ka muslima jidduu nam iimaana gaddu, Rabbi irraa si dhoowwa bar dalagaa baddu, sirratti dallanaa dallansuusa jabdu. Daftee of hin dhaqqabdu maa faydaa salphinaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Gaaf tokko rasuulli minbarii koranii khuxbaan gahee osoo qara'aa jiranii wahyiin itti dhufnaan jidduun callisanii aamiin aamiin ja'an harka ol fuudhanii jecha kana al sadi irra deddeebi'anii booda gama khuxbaatti isaan deebinaani gaafii dhiheessaniif sahaabonni isaanii maal dhageessan jechuun yaa ergamaa rahmaanii Waan isaanii hin galle irraa gaafatanii, ka dhagayan immoo itti hojjatanii, ummata gammachiifame jannataanii, ka jannata taheef wallaahi jazaanii, dhagahi waan jedhanii rasuulan mubiinaa, waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Allaahu yaa Allaahu rabbal aalamiinaa, walaa taj'alnaa minal khaasiriinaa, waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Jedhan nabiin Rabbii wantan calliseefi sababbiin an khuxbaa karatti dhaabeefi Jibriiltu na dhufe yaa jarana reefi wahyiin na godhamnaan anis caqaseefi dubbii Rabbii guddaa irraa dhagaheefi nama waa sadihii Rabbiin abaareefi ka duraan khasaaraa saabiqaxxareefi aamiin jedhi jennaan anilleen jedheefi itti haa qeebaluu isuma fedheefi Sifa isaanii hundaa mallattoon himeefi ummatatti geeysi ajaja kenneefi waan ummanni duraan dhagahee hin beeyneefi irraa dubbateefi Khaaliqni ol aanaan waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Jechi kun jechuma Rabbiin irraa tahe Hadiisul Qudsiidha namni waa qara'e jecha Rabbii guddaa Jibriilis dhagahe wahyiin itti dhufee Rasuularraan gahe Jedhe Rabbiin guddaan guddate ol tahe namni waa sadihii waa dhugaan hoongahe tokko nama maqaa nabii Rabbii dhahe osoo salawaatan je'in dhiisee ka'e waa hoongahe funyaan saatiin lafa dhahe sanaaf aamin je'ee ergaan natti ga'e itti haa qeebaluuf goftichi ol ta'e isatu jallatee daangaa achi ba'e waan Rabbirraa tahe khaaliqa ol aanaa waghfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa nama ergaa koo kana qayyabatte inni lammaffaan maali yoo itti fayyadamte nama haadhaaf abbaa isaa dhaqqabate ka jannatan seenin isaan kaddamate ka isaan abaaran isaanitti jallate Rabbilleen abaaree badiinsaa sabatte isaa jecha Rabbi irraan tarkaanfate akkuma khaaliqni quraanaan dubbate. Dhagahi yaa nama ergaa koo hubate shirkittaan see Rabbi waan jaraa dubbate Haga isaanii beekaaf akkas mararfate isaantu waan guddaa jazaa dabarfate nu guddisuuf jecha waa meeqan mudate bu'aa ba'ii baay'ee isaanitti fudhate yeroon takka isaaniif yoom boqonnaa taate guyyaa aduun gubee halkan qorri nyaate qooda gara garaa walirraa qooddate kuun rizqii barbaaduuf jecha taabbate hamma humna isaatiin hunduu tattaafate haga guddisutti yoom hara galfate Qalbii dhukkubsataa yoo inni irraa fagaate ni jedhu yoo argan maal na duraa taate mataa qaqqabanii qalbiin isaanii naate akka waan ruuhiinsaa duniyarraa kaate sababbiin jabaate fakkiin jaraa kanaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa yaa nama rabbii fi rasuulatti amante haqqi haadhaaf abbaa hamma gayu agarte kaddamachuu qabda waa hunda sabarte waan isaan si godhan hundumaarra tarte Wallahi osoo toltee duydatti illee baatte beeki jazaa isaanii hin dandeessu kafalte wanti an sii dhaamu tana bira hafte yaa nama dhageesse itti fayyadamte waa siin jechuun oolan jecha isaanii laalte fuula ittiin guurin isaan dura teette isaan hin xiqqeessin jecha hamaa jette haqa isaanii tiksi hammuma dandeette Rabbiitu si tiksaa yoo sarra of keesse garuu dubbii Rabbii kana laaftuu seete daliila godhatte woma ofiin feete dildila jaarratte yoo arrarra ceete beeki yaa namanaa badii mataan seente qubtiin kee jahannamii boruu atuu beeyte gaabbiin kan keen oolu gaafa sirraa deemte qixaanni khaaliqa jabaadhaa dhageette dur ergaan si geesse hadiisaa qur'aanaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا.